فيديو جارسوما مرسى صدفة فيديو أما سنيف ديسو كنجي تودا مرسى صدفة كنغرا ورا مجا كنغرا كوينيكي ورا مجا يولا التاني جرتاني كنغرا مجات لا سنيتي نغرسي سجي تودا أشما كم جرت وردفتوتا كبجمتوتا channel كوتي كم بيا كيسا كم بيا لا bakka jirtu itti nageenyi waaqayyo isin hawayatu akkam jirtu ana bariitiin keessa nagaa gootu qaba galata waaqayyo isinillee baga nagaa taatan baga naa jiraata isin jecha egaa warroon immoo channel kee afaaraa taata subscribe gochuudhaan maamila keenya ta'a warra ta'aa jirtanis immoo galatooma ulfaadha isin jedha itti aansuudhaan viidiyoo takkaleessa hojjedheerratti viidiyoo isin agarsiiseen jira viidiyoo akka aadaa naannoo keenyatti jechuudha akkasuma immoo gara warra kan kaleessa laaltan viidiyoo kaleessa isinitti agarsiise kan gara warra mucayyooti kan gara warra mucaamu har'a isinitti agarsiisa akkam isaan immoo akkam ta'u akkamitti yeroo mucaan ba'u yeroo mucaan galuu fi yeroo mucaan ba'u jechuudha garuu mucaan hin dhaqu akka jaarsummaa kanaa yookiin saddeeta kana mucaan hin dhaqu mucaan kan dhaqu guyyaa cidhaa qofa namoonni beektan hin beektan koomintatti barreessuu dandeessan mucaan kan dhaqu guyyaa cidhaati malee guyyaa wannaati miti jechuudha. Na kanaaf isinitti agarsiisa jechuudha. Maaliif waan irraa barachuu dandeessan akkam aadaa arsiin akkamii arsiin kun akkamitti ol fuudha kan jetta seera beeka arsiin haaluma xubulii wal fuudhu seeratu jira ganaa amma saddeen kabiraati siin jira jechuudha. Inni immoo akkana hundaamti xiqqaadha. Inni yookiin namuma afuri shan jaarsuma afuri shan tudhaqa yookiin kan isa lammaffaa isa sadaffaan immoo gara cidhaatti deemamaa jechuudha. Innaa akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa kanaaf immoo viidiyicha isinitti agarsiisaa viidiyicha daawwadhaa. Viidiyicha sanirraa hoo daawwattan immoo hin baratan ijoolleen keessattuu iyyuu naannoo biraa irraa akkam naannoo arsii kun akkamitti akka wal fuudhu jechuudha. Seeratu jira seera malee wal fuudhu arsiin jechuudha. Ishee kanaaf nuti ijoolleen arsii gabbarri keenya itti guddate gabbarri keenya kanaaf guddate jechuudha akkasitti seera kana ulaagaalee baay'eetu guutamaa waa hundaa proosesii baay'eetu jira hedduutu jira ka ijoollee arsii warsii yaa ijoollee arsii waan isinitti hin qabu isiniin beektanii ijoollee gara biraa hin beektan waan ta'eef isinitti hima aadaa keenya aadaa naannoo keenyaati jechuudha na gabbara kanaaf shamarra warqiidha shamarra arsii warqiidha kan jedhaniif isa kanaaf ishee isinii gala jedhee yaada. Ana daawwadhaa kun viidiyicha warra mucaa akkamitti akka sirban. Ora ayo nanti. Ofala. Ayo kak. Akkuma agartan kaafuna viidiyoo sitti agarsiiseera viidiyicha irratti argitan jechuudha yeroo mucaan ba'uu fi yeroo mucaan galu jechuudha akka seeratti jechuudha aduu saddeetaa san garuu mucaan hin dhaqu seera isaatii mucaa farda yaabbatee akka namni gaggeessutti keessummoota san gaggeessan warra jaarsummaa dhaqu san gaggeessan jechuudha dura faradoonna kana amma faradoona feka rabbi maaluma goona jedhee ani faradoona fteerti yaa faradoona jiru gar ijoollee maaluma jedhan jedhi bani faradoona heeruma jeetan akkasitti lafa dhiichisaa bahe
garuu farda fee jira jedhan ani dirqama maadu sanii fardumaanan heeruma malee akkanatti jiru jechuudha kanaaf abboo makiinaa ta'ee jira maaliif qo'ee makiinatti jijjiiranii mala boo farda sirra bareedaa akkatti ciini farda akkatti ni bareeddas nu jechuudha amma makiinuma jechuudha saddeenis makiinumaan deemanii guyyaa cidhaatis makiinumaan deemanii ajaa'ibummaa gaggeessuuf jedha mucaan qabamatti yaabbatee irraa bu'a malee bakka waan biraan jiru እና ከዚህ ሴረሞ ያበተ ይራቡ አመለ ድርቀም ፈርዳ ያበቸው ቀብየዳ ያበተ ይራቡ አመለ እና ከዚህ እንጀዳ እን ብራሞ የሮ ተከኛ አኩማ ጊዜ ጭዳ ሰነት ሙጫ ያበተ እን እንደምቱ ነገሩ ተከገጀ ጊዜ አሞሞ ወራ ሙጫዮ ደቀንሌ ወር ሰደታሱ ይንሰርቡ የቹ ደድበርቶን ሸመረን ይፊድበርቶ ወለማት ሰርባኝ የቹዳ ጊዜ ገሉለ ከስመት ፋርሰኒ bagana gangalte jedhani faarsu jechuudha ana akkasiin jedha video charrawaa hin hubattu jedheetas ni fide waan baay'ee hubattu kanaaf isin fide jechuudha akkasi kan dhufuunis waaqayyo nu aga'u siin nu aga'u siniyuna eebbistani hedduu takka galatu ma sinin jaalladha sinin kabajaa dhugaa rabbii warra eebbisaa turtan waaqayyo sina eebbisu bakkitti si aga'u naan jettanii jirtanii amiin oromaanotti nu naagahu gaala jechuun immoo dhuguma maaliif gaala jechuun bakka eenyumtu ilmi dhalatee heeru fuudhan ool intalli dhalatee heerumaan ooltu guyyaa eeggata malee dinnee baaneefis kaa'amma immoo bakka nutu anuma fedhe kaa'amma jechuudha yeroo diraasan waan akkas naan galli kaa daa'imummaan kun yeroo isa waan natti jirtuufi waanuma heeruma jedhanii hojiin beeku jaarsufaa akkatti bulfatanii hin beeku doggisee sadee dhufe inuma jalaan abaasa rabbi waaqayyo jalaan maannala hullu sise jechuudha ani yeroo san hin beeku dhugaa dubbachuufi yeroo achi sababan biyyaa ba'eefan qaba sababan biyyaa ba'eef immoo viidiyoo ittaanu sinitti hima sababa biyyaa ba'eef jechuudha sinitti dheerata waan ta'eef viidiyoo dheeraa nama ifachiisa yoo dhaggeeffatane sababbiin ani biyyaa ba'eef barumsa koo gatee yeroo biraa isinitti himaa jechuudha maaliif namni sababa malee ol jedhanii biyya ormaa hin deeman sababa qaba akkasuma waan baay'ee qaba bar namni ilmi namaa kun waan baay'ee